Tole, kani marii biyyoolessaa seenaa dheeraa akka qabudha. Gabaabsee ibsuudhaa fi boordiin filannoo COVID dhufe jedheeti filmaata 2020 postpone yookaan rarraase yeroo hin beekamneef. Kuni gara ji'a sadaffaa 2020 jechuudha. Ji'a sadaffaa jechuun Maarchi yookaan Maggaabit biyya kanaa keessatti. Yeroo sana keessatti kuni nun baasu yookaan jaarmiyaaleen siyaasaa hundi wal geenyeeti maal ta'a filmaati kun rarra'uu keessatti. Mootummaan immoo yeroo isaa fi seerummaa isaa fixachuuf ta'a fulbaana dhufuuf yookaan onkoloolessa dhufu keessatti. Kanaafi jeeqama siyaasaa constitutional crisis keessa kan seenne darbee immoo filmaati rarra'uu sana keessatti rakkinni jeequmti siyaasaa kan jiraanne walta'iinsa tokko irra gahuu qabna akka jedhudha dhiyeessee adda bilisummaa Oromoo. Isa sanaa fi walgahii boordiin dhiyeesse irratti dhiyeessine. Suni nagaamne mana mareetti deemamee rarra'uun filmaataa sunis seerawaa ta'e gara fulbaanaaf immoo jalqaba onkoloolessaatti tarmii yookaan yeroon seeraa mootummaa yeroo sanaa dhumachuuf deema. Kana waan ta'eef ammas yaada furmaataa dhiyeessine waahiloota keenya yookaan warra gamtaa waliin qabnu waliin gamtaa siyaasaa boordii filannoo keessatti warra waliin galmoofnetu jirra adda bilisummaa Oromoo qofaa otoo hin taane. Isaan waliin wanti dhiyeessine isumaan sila jedhe kaawunsiliin yookaan mareen political parties PP dabalatee jechuudha ijaaramee akkatti rakkina constitutional crisis irra darbuu danda'amuu fi gara filmaataatti akkatti deemuu dandeenyu yaada dhiyeesse. Yaada kanas namni mootummaan fudhachuu dide mootummaan karaa mataasaa seerichaa fi heericha akka barbaadutti dabsee akka ofiif ta'utti godhee itti fufuu danda'a ka jedhu mana maree olaanaa yookaan House of Federationiidhaan murteessifatee anuma isaaniitiin paartii tokkooti itti fufe mootummaan. Mootummaan sun garuu seerawaa miti. Yoo dhugaa uummata Oromoo fi dhugaa uummatoota Itoophiyaati haasofne ta'e seerawaa miti sana booda. Rakkinichi itti fufee rakkinitti fufuu kana keessatti immoo otuma uggurri jiru otuma waajjirri cufamu jiru yaada keenya dhiyeessineerra yeroo adda addaatti. Political party keessatti hirmaataa jirra. Political party forum yookaan egaara mikir beetii yeroo sana keessatti paartiin hundi yaada dhiyeeffata. Adda bilisummaa Oromoo sana dura yeroo adda addaatti ibsa baasuun rakkinni political settlement yookaan furmaata siyaasaa qofa jiraachuu qaba. Kanaaf immoo mareen jiraachuu qaba. Maree national dialogue isaan amma jedhan political dialogue jenna nuti kun jiraachuu qaba ka jedhu yeroo adda addaatti ibsa baasa. KFO'nis akkasuma. Isa kana fudhatanii mana maree paartiilee siyaasaa keessatti otoo haasa'amaa jiru PP'n ofiisaa achi keessaa bahee kaabinee ministeeriyaal kaabinee keessatti wixinee qopheeffate paarlaamaa isaa keessatti immoo declaration yookaan awaajiitti tolfatee awaajii baasee koomishina dhaabbatee ofumasaa sirnaa fi seera national dialogue jedhamu kun addunyaa kanarratti gaggeeffamu ala ofiisaa kana labsate jechuudha. Isa kana gaa karaa mataa keenya paartiin siyaasaa 11 yeroo jalqabaaf amma 16 ta'anirra caucus of political parties opposition of caucus of opposition of political parties ka jedhu isa ijaarrannee national dialogue kuni sirna ala seera ala paartiin tokko qobaasaatti national dialogue ka jedhu baasuudhaa fi heerri biyya kanaayyuu hin eeyyamuu fi maalii fi ka dhaabbatu kuni it's an extraordinary organization yookaan labsiidha. Manni maree immoo waan heera keessatti isaa eeyyame malee baasuu hin danda'u. Garuu sanaa ala deemanii baasanii. Kanaafi kuni seera alaa hunda keenya hammataa miti. Qophiinsaas akkatti labsamees labsiinsaas darbee immoo jaarmeensaa koomishiniin sun akkatti dhaabbate kana yeroo adda addaatti ibsa kennineerra warra diplomaatotaaf ibsa kennineerra waan ni goonerra national dialogue kana keessa qoodan qabu. Ufuma isaa ooffataa jira.
maalitti ba'allee hin beeku. Anaanoo na gaafattee fi warra haqaan deemna jennee ofirratti amannu yoo gaafatte wayitti baay'uu hin qabu. Akkasitti ilaala. Kalammataa waan miidiyaa maalii jedhu walumaa gala haleellaa adda bilisummaa Oromoo fi qabsicha irrattii fi uummata irratti labsame sana hundi keessan ni beektanii waan miidiyaa jaallan kana cufanii hojjetan jiru dura jaarmichuma mataasaa haleellaa kana jalaa ittisu jaarmicha bakkatti deebisu bakkatti deebi'uu sana keessatti bifa seeraadhaan boordii filannoo waliin boordii filannoo ka heeraan dirqama ufitti fudhate sanaa fi seeraan ufitti fudhate sana qaba isa waliin mirga qabnu bakkatti akka deebinu qabsaa'uu fi kana dursa kennu qofaadhaa fi waan miidiyaa sanatti hin fuulleffanne haa ta'uti waan miidiyaa jaallan hedduutu alaaf keessaanis cufee hojjeta kana quban qaba waliinis wal quba qabna kanuma malee waan biraan qabu sun ammaas dhiyoo kana gaafa turaa agaasilaayi mana kanatti cufamuun akkasitti irraa cituun dhalate miidiyaa irraa qofaatu hin taane waltajjii seeraan irratti hirmaannu irraatii dabalatee jechuudha. Hawaasaa walitti bu'uu communal ka jedhu sun hin jiru biyya kana keessatti akka ofii keenya quba qabnutti. Rakkoo sirni mootummaa lola uume sanarraa lolli tokko lolli kaan irratti darbu lolli kaan immoo kaan irratti bal'ifataa deemu konfliktiin kun multiple ta'aa deemu kanarraa rakkoo warra lola kana keessatti hiriirfaman humnoota mootummaa warra tikaa warra intelligensii isaan kun immoo hawaasa keessatti of ijaaruun hawaasa uffakkeessanii lola bifa adda addaatiin qaamota lolan fakkeenyaaf lola karaa bahaa Wallaggaa Giddaa Kiramu Amuru yaadde kan qabatee deemaa jiru odeessa gahaatu jira isaan kana keessatti humnoota federaalaa fi akkasumas humnoota intelligensii uniformii ofirraa baasanii qubsuma naannoo sana keessatti qubattoota keessatti of ijaaruun warra qubattoota keessa jiran immoo keessa jiran kaadhimuun leenjisuun bakka biraatti illee erguun leenjisuun maqaa faannoo jedhu kana itti kennanii lolli kun akkasitti jalqaba. Hanga dhumaa lolli kun akkasitti deema. Humnoota federal police counter insurgency jedhan yookaan farra riphee lolaa jedhanii ijaaran kanaa fi warra intelligensiitu uniformii ofirraa baafatee siviilii fakkaatee uummata fakkaatee kana achi as lola balaa kana keessatti egaa ummaticha immoo doggorsuudhaan akka inni lola kanatti diramu bakka adda addaatti yaalameera. Kanaafi bifa caasaa siyaasaa fi caasaa waraanaa fi caasaa intelligensiin ka qindaa'e irraati alatti ummataaf ummata gidduu otoo lolli jiraate silaati Oromoo fi Amaarri miliyoona hedduudhaan Oromiyaa keessa jiraatu bakka hedduu nagaadhaan hin jiraatu ture nagaadhaan jira wal gidduu ummati kun bakka hundattu. Bakkoota rakkinoonni akkasii humna intelligensii fi humna waraanaatiin uumamaniitiin kaafe. Inni kun naannoo daangaa adda addaattii fi bakkoota adda addaatti deemaa jira. Rakkinni kun as qofaa otoo hin taane naannoo Agaw jira, naannoo Qimaanti jira, naannoo Tigraay jira. Kun egaa warruma bifuma amma jedhe ka wajjin yookaan haala lolaa ulfaataa lola waraanaaf waraana gidduu jiruun akkana keessatti uummati ittiin miidhamu yookaan uummatis akka tokkotti keessatti wanti xiqqaa akka hirmaatu goosifamuun karaa humnoota waraana kanaa bifa kanaatti qaba malee hawaasaaf hawaasa gidduu wanti jedhamu hin jiru. Rakkinni furmaatichi rakkinaa furmaata siyaasaati. Rakkina biraan qabu. Furmaati siyaasaa immoo warra dhimmi ilaalu karaa mootummaa Itoophiyaa warra sirna kana bakka bu'anii lola kana gaggeessantu jiranii karaa keenya immoo abbaa dhimmaati jennee amanna isaan kana gidduutti taa'amee furamuu qaba. Abbaa dhimmaa yeroo jennu waayiloonni keenya jiru kaafaa'oo kana fakkaataa warra siyaasaa jechuudha. Isaan kana gidduutti rakkinni furmaati siyaasaa sun dhufuu danda'a yoo fedhiinsaa fi waanniinsaa karaa mootummaa jiraate lola kana dhaabu yoo ta'u baate egaa karuma lola sanaa dhiibbatee
gara furmaataa akkaataatti deemu waliinuu ka ilaallu ta'a jechuudha. Waggaa 50 kanaaf waggaa 50 kana qabsoodhaan haala qabsoon keessa darbitee cuunfinee sila himeera. Sila himuu keessatti waggaa 50 kana keessatti qabsoon kun uummata kanaafis qabsichaafis waan argamsiise qaba. Yerootti ka irratti kuufataa deeme. Gaafa duraa warri qabsoo kana keessatti qooda fudhatame catuun lamarraan ka'ee hundeeffama adda bilisummaa Oromoorraan ka'ee sana keessa sochiilee Itoophiyaa keessa turan keessatti gaaffiilee kaka'aa turan keessa warra ijoo fudhanne gaaffii lafaati to the tiller isaan kana keessatti fuundura bu'uudhaan warri qabsoo kana ol baasaa turan hundeessitoota adda bilisummaa Oromooti. Sana dura immoo gaaffiin uummata Oromoo nagaadhaan akka rakkina cunqursaa rakkina guddina mana barnootaa kana fakkeessuudhaan sana keessatti immoo ofiisaayyuu ol guddataa ba'ee gaaffiin siyaasaa ka ol ba'e warra waldaa Maccaa fi Tuulamaa ijaaranidha jechuudha. Isaan kun waan argamsiisan qabu dhuma bara nugusichaa keessatti fi jalqaba sirna dargii keessatti lafa qotee bulaa akka ta'u kan mareet laaraashuu ka jedhu suni labsamee sirni fiidaalaa suni burkutaa'e jechuudha. Sirni fiidaalaa burkutaa'uun gabbaarummaa keessaa baase Oromoo hundaa jechuudha. Ergasii immoo 92tu dhufe. 92 dhufuu keessatti ka adda bilisummaa Oromoo keessaa qooda qabu sirna federalizimii tokko otoo hin jaallatiin bara chaartaraa sana maappiileen bulchiinsa sabootaa Oromiyaa, Kibba, Somaaliyaa akkasumas Beenishaangul kun ijaaramuu qofaa miti mirgi afaan ofiitti dhimma bahu kana fakkaatan labsame jechuudha. Labsamu sana keessatti qabsoon kun waan harka galfate qaba jechuudha. Waan afaan ofiin hojjechuu afaan ofiirra barachuu kana fakkaatan ka waliinuu beeknu jechuudha. Akkasumatti kuufataa dhufeera. Ka hafe garuu inni guddaan waan guddichi ka furamuu qabu kan silasa jedhee aangoo siyaasaa ka uummata Oromoo godhanii uummata Oromoo hiree isaa murteeffachuu jechuudha. Ka qabsaa turee fi hiree ofii murteeffannaa uummata Oromooti. Inni kun akka bakkaan hin geenyedha lolli deemaa jiruu fi lolli ta'aa jiru kun hundisaatu. Isa kana keessatti adda bilisummaa Oromoo isa kana goolabatti gochuu fi bakka waan itti geessuudhaa fi uummatni mootummaan kun dirqama isaa baatee gara furmaataatti nu geessuutti hin jiru. Seeraan deemaa hin jiru. Heeraan deemaa hin jiru. Heera biyya kanaa fi seera biyya kanaa ka ittiin bulee namaan bulchuu dirqama yeroo ce'umsaa jedhee ofiisaa fudhate sana irra jechuudhaan loloota dhalabse. Filmaata silaa dirqama isaatti ta'ee filmaata gaggeessuun itti ture filmaatadha rarraase. Filmaata rarraase immoo filmaati taanu filmaata miti ka ta'e. Inni waama arrangement isa jedhan sana fiifiin akka aangoo harkasaa galuuf ka tolfame mootummichumaan malee filmaati sirnaa ta'e miti. Kana sirnaan labsiisaa kaafaa'oonis nutis jaarmeeleen hedduun recognition akkan kennine filmaata sanaaf hundi keenya gaafas waan ni gooneerra. Kanaaf isa kana keessatti dirqama isaa baachuu dadhabee dirqama baachuu dadhabuu irraati immoo lolli bal'ate Oromiyaa keessatti keessattuu waan bulchiinsi caccabaa deeme. Bulchiinsa caccabaa deeme kana ija keenya fuulduratti argaa waan jirruu fi gara fuulduraatti immoo lolli kun akka bal'ataa deemeen waan bulchiinsa caccabaa jiru kuni furmaatatti godhamaa yoo deeme malee deemsa keessa gara sirna ala deemee ka hunditti gaabbutaa jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa biyyoolessa naannoo Oromiyaa ka jedhu labse isa kana ofitti fudhatanii uummatis bakka ofitti fudhatee alaaf keessa deeggarsa qaba. Kanneen immoo ofitti fudhatanii bakka bulchiinsi caccabe kanatti inni kun bakka bu'aa deemee uummataaf sarviisii akka kennu irratti hojjetan Oromiyaa keessa bal'aa ta'uu hubata adda bilisummaa Oromoo. Isa kana deeggaraa
Inni kun guddataa aangoo akkatti uummata Oromoo harka galchu ka mootummichi silaa sirna keessatti xumure yookaan filmaataan yookaan immoo bifa biraan ka xumuruun itti ture gara furmaata siyaasaatti akka deemnuuf isa kanarratti bal'inaan hojjetaa jiran. Nagaan kun akkamitti bu'aa gara fuulduraatti maal ta'uu qaba ka jedhuu fi sila tuqeera haasaa keessatti. Abbaan dhimma kanaa adda bilisummaa Oromooti. Nagaa kana ganame adda bilisummaa Oromoo. Nagaan kun ganamuudhaan immoo mootummaa Itoophiyaa waraana adda bilisummaa Oromoo waliin qabsaa'aa ture ka zoonii kibbaa fi zoonii dhiyaatti ture keessattii fi akkasumas giddugala bakka adda addaa humna bifa adda addaatiin ture irratti walta'iinsa keenya ganuudhaan lola irratti banee humnaan inni hiikkachiisatee yaale. Humnaan hiikkachiisuu sana dadhabuu sana keessatti egaa jaarsoliin gidduu galanii koree teeknikaa maalii waan hedduu deddeemaa ture namni hundi ni yaadata. Sunis bakkaan hin geenye lolicha itti fufee mootummaan Itoophiyaa. Yeroo adda addaatti egaa waan mootummaan labsaa ture ni dhabamsiisna jechaa ture namni hundi labsii labsamaa ture hunda deddeebisee namni hundi ni yaadata jennee amanna. Lolicha achi qofa otoo hin taane asis biyya keewwanni magaalaa keessatti magaalaa Oromiyaa hunda keessatti waajjirri adda bilisummaa Oromoo cufamu miseensonni isaa bakka hundatti hidhamu deddeebisanii hidhamu hanga ammaa akkuma tuuyyette ka buraayyuu jiran hoogganoonni isaan kun hundi qaama lola sanaati jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu sochiisaa Oromiyaa keessaa haqu yoo haqu dhabe immoo dadhabsiisuu kan akka qabatamee deeme. Kanaaf lolichi achi qofa otoo hin taane jechuudha. Kun hundi walitti yoo qabame ilaale walta'iinsi keenya suni ganamuu irraati jechuudha. Kanaaf mootummaan kun dirqiitti abbaa dhimma waliin taa'ee haasa'ee garamitti akkamitti furraa ka jedhu sanatti deebi'uu qaba jennee amannaa jechuudha. Kana yoo ta'e nagaan bu'a jennee amanna. Kalammataa gaaffii adda bilisummaa Oromoo waraana wajjin hariiroo qabaa maalii ka jedhu waraanni sun waraana siyaasaati. Waraana siyaasaa jechuun adda bilisummaa Oromoo akka miseensaatti gaaffii maalii fi qabsaa'a. Maaliif lola ka jedhu barsiiseeti lolatti bobbaasaa waraana hunda hoogganoonni waraanni hundi sirna kana qabateeti deemaa jira malee gaaffii siyaasaa uummata Oromoo ka adda bilisummaa Oromoo immoo amma nagaadhaan gaggeessuudhaaf as boordii filannootti galmaa'ee jiru lamaanuu walitti hidhataadha. Sana keessatti egaa yeroo haala galle sana keessatti mootummaan kun adda bilisummaa Oromoo hudhaa keessa seensise waan lama yaale yookaan waraana sana kan koomite kan ni jedhu yookaan immoo galmaa'u sana irraati haqu kana hudhaa sana keessa galchuudhaan yeroo sana keessatti egaa ifaan labsine nuti waa waraanaa mootummaan kun walta'iinsa keenya irra dhaabbatee furuutti fedhii fi waan hin qabaannee fi haala tattaaffii godhame sana hunda ibsinee galma aadaa Oromoo keessatti konferensii abbootiin gadaa godhan sana hundi ni yaadata. Sanarratti akkatti mootummaan Itoophiyaa walta'iinsa keenya hojiirra oolchuu irratti diddaa agarsiisee rakkinoota uumaman irra lolli itti fufuu sana keessatti sababaa kanaan karaa mataa keenyaa ka irraa kuufee mootummaa waan ta'eef waraana kana immoo galchii ka jedhamu sirna waan taaneef sirna qaba suni nuti waraana kana uummata Oromoo fi abbaa gadaa kennine keessaa waan gaafatama gaafas fudhatani. Erga gaafa sanaa adda bilisummaa Oromoo qunnamtii waraana waliin hin qabu asii galmaa'ee nagaadhaan hojjechuu tattaafatee nuun taane kunoo haleellaan nurratti ta'ee hanga mana keessa cufamu waajjirri hundi cufamu sochii dhorkamu hanga sana geenye sochiin adda bilisummaa Oromoo garuu bifa adda addaatiin dhaabbatu itti fufee jira. Kan fayyaa ta'a.